شما هركفوني كبجون توتا في جالة والإلمان أرومو أكمل جردرتو سنجتا ما شاء الله بقربي يرو تنان سنجه يا سبقية والله وبكتين تسنجرو بكتين تجراني قلبي تهني تسقط بسنجرو هوازن كان يقرأ لما يوجرن حيون كان يقسياسة لما يا أخي ساقرأ لما دي وجرن سواء تاتيفو ورلو تكتنا كمان جرا نمانيا تو تنبرت خنيا يرى ما تنو تنسين إسنيف جباسة أتمان قرأ ورلو سن دبرس ويفانتي وروز أما كادون ولرت تاتي يوتيوب تيك توك هدو نرت قدي سارو برانغا كافي سوا غبا كبا شير غدا نما بايسا نمني موبايل لما قبدن موبايل تورابدا فيديو دا ولرت دا تيك توك يوتيوب فيسبوك رت قدي سا jechuun sagalee isaa xiqqeesse akka jechuun sagalee kiyyaatti ta'u warra sabaaf jedhee lubbuu fi wareege warra sabaaf jedhee lubbuu fi wareege warra miidhama Oromoo har'aaf kalee beekee nus jiraachuu mannaa saba bira du'u saba duura duunee lubbuun koo haa ba'u jechuu murteessanii mana hidhaatitti nyaata nu nagatan hanga har'aatitti eenyufaa jedhee kan faa lakkaayaa xumureen dandayu keessaa maqaa dhayaa namaan hin filanne yookaan immoo kutaan natti hin aarinaa dubbiin kun dhugaa abbaa qeerroof qarree abbaa nama waraa jawwee kiyya beeytu leenca gara maraa alaa fi manattis kasaba boochisu addunyaa gubbatti kan mirga oo'isu gabrummaa dhoysuudhaan bilisummaa baasa Oromoo waametiin waaqatti ol kaasa Oromoo faristii jechuun nu waamsisee addunyaa irratti maqaa nu dhaalchise seenaa san dagattanii manatti galtanii firaasha tolchuudhaan deebitanii raftanii guyyaan 14 erga nyaata didee Oromoodhaaf jechuuf lubbuu fi fidee wareegamee jira kalaas nagayatti jedha kunoo jawwee dhagayaa bakka maratti xumureen danda'u yaadni kiyya kana ammas maqaa dha'uu yaa bada jarana seenaa bara dheeraa maaliif dagattanii mirga Oromootaa lafatti gattanii karranaaf xanyootaa kadhaaf maa dhayxanii Jawar jechuun eenyu Jawar jechuun saba miliyoona 50 yaa uummata Oromoo deeftanii rafinaa gadi bayaa amma yeroo nu dhumatte maqaan keenna bade naaftanyaan dhufeeti mana keenna hate arda kana laaltaa bor waan bira jira xiqqoo maqaa dhaa ammas nama fira Hamza Boranati qabsaaya fi cimaa mee seenaa isallee xiqqoo sitti hima gaamessa cimaadha waa hunda kan bare nura hudaa irratti sagalee nu ta'ee gaafa maqaan keenya nu dhokataa ture Oromoof Muslima Kiristaanan jenne nu beeksisaa ture ka gurraan dhageenye Maalif dagattanii hayyuu akka kana komii irraa qaban sheekota amma gaafa isin hidhamtan Sheekh Kamal Shamsu Sheekh Haydar Fanti Sheekh Ahmad Jabal Nur dabalate sagalee isinii ta'ee ummata sagalee hatee akka isin ajjeefneef addunyaatti bahee gabbayee warwaate har'a isin isaa akkamiin gattanii ol deebitaniitiin teettanii raftanii kana qofa miti hayyuu ani beeku ka Oromoof jedhee lubbuu namaa eegu Arafat Baalee fa barmucaa daa'ima ani waa'ee isaa maal isiniif hima Suudira ture qaama kiyyaan beeka Oromoof jedheetiin ta'e inni deega gaafa Baaleen gale naannoo tokkoon teenne Oromiyaa guutuu keessa hin dandeemne Walloo fi Jimmallee dhaqee hin daawwanne Harargee buqqaanan ummata Oromoo wajjin salfanne Madabara baatee ummataaf kallaate Oromoon tooti jedhee mirga ofii gatee isa sanfaa kunoo hidha mucaa qal'aa magaala amma jedheetiin dhaabadheetiin ilaala Oromoof hojjate Oromoof dubbata Oromoof dhaabate Oromoof gubata nu hin jenne takku Jimmaaf Arsii Baalee Walloo fi Wambara yookaamo Maqalee Amaara fi Arsii addaan hin baane nuti mirga eena jenne dubbanneetiin jira halkaniif guyyatti saban cuqursina Oromoo miskiina Oromoo muddina jenne so warwaannu afaanin gabbaane Oromoo miidhamne akkan taane
kana qofaa miti seenan kan lakkaayu mee amma deebi'ee mataa keessaa haadhayu jawisha beekaa hayyuu namaa mee waa'ee kan keenyarra deebi'a amma gaafa jiraataa turtee biyya Ameerikaa deemteetiin daawwatte Kaanaada Atlaantikaa hin nufanne ati deemte naannoo maraa ilaaltee sirriitti xiinxaltee waa maraa ani saba kiyya maaluman naa caala du'uuf jiraadhullee Oromottiin gala saba kiyya tuyyuu hundaayyuu naa tara jettee achi kaatee Oromiyaa galtee achi gatteetti waan tokko dubbatte ani ammaan booda wabiin kiyya beeka rabbii guddatee fi Oromoon na eega paaspoortii Ameerikas lammatan abdadhu maqaa Ameerikas lammatan dhawadhu ka'ani waamu fi ka'ani waammadhu rabbii guddaa fi saba koo qofa kanani abdadhu jetteetin dubbattee saba kan kee keessa garaa madeessitee atuyyuu ni beeyta sabni suni garuu har'a eessa dhaqee akkamiin danda'ee deebi'eetti rafe kana qofaa miti gaafa simarsanii ajjeesuuf yaalanii gaafa lubbuu tantee lafatti haalanii gabbaatee dubbatte lubbuun qaali miti lubbuun jalaan hin baatu lubbuun gubbaan baati waan feete haa taatu jetteetiin hangaatee sagaleen dubbattee naaftanyaan aarteetiin manatti gubatte Oromoon simarsee si wajjin hanga'ee kan boo'eetiin akka hin taane ta'e atillee gammaddee saba qaba jettee amanteetiin kunu jaratti uf gatte kana qofaa miti gaaf master pilaanii nurratti baasanii gaafa Oromiyaa irraa Oromoo yaasanii luka keetiin dhayxee achirra dhaabbattee Oromoof gubattee bootteetiin saalfatte Wallahi billahi hanqatte sagalee silaa hundi keenna qillinxotti galuu lubbuu keenna guutuu achitti dabaluu jecha isaa san guutuu karatti daganne Oromoo wallahi eebanne isin maal jettani ankanuma dhaama hiriira nagayaa koottaa isin waama xiqqaa guddaan jedhu dhiira fi dubartii manaa gadi baya hayyee isin martii u'uu jedha iyya addunyaa tanatti yoo akka carraanu sagalee dhagayanii hayyoota keenya bira dafanii gayanii kana qofaa miti yaa Oromoo ballo ija tokkoon teenne mee wala agarru warri dhagayaa jettan jaalalleef jaalalloon saba Oromootiif keddu quuqamtanii dhaamsiya kana dhagayame sirri amma sintumurre yaada diqqoo qaba warri natti aartan kararraa naadaba gaafa jawwee dhabdan gaafa jawwee dhabne Oromoo salphinna lammataa manatti makanne homuunu hillaalu Oromoo jechuun nutti qaanii mee dubbii kana taayyatummaan gallaali nun jetti naaftanyaan ati kijibduudha yaa saba afuufa afaanuma qoffaan olii gadi oofta gaaf nuun jedhan sanii deebiin keenna maali hin kijibamoo dhuga dubbiin tun madaali kana waan ta'eefu aarsaa haa kafallu lubbuu teenna amma hayyootaaf haa dhabnu kanuma isinii dhaama ijoolleen Oromoo iddoo adda addaa jiraattan dhaamsi isinii dhaamoo jiraate rabbii jedhaati warri biyya alaa jirtan warri birrii qabdan birrii keessan jibbaa birrii keessan gataa birrii keessan lolaasaa qeerroo fi qarree har'a Oromoo fi Oromiyaa bira dhaabataa jirtu har'a hiriira baanii jawwee fa'aa mormataa jiran kana bira dhaabbadhaan jedha mee gidduu yaada kee dabarfadhu nama biroollee seensifna. Haliman baay'ee tasgabbaa hin jirtu yeroo baay'ee isinitti himaa garaan kennan danda'u garuu sooshaal miidiyaa irratti akka booniin isinitti himaan jira keessisii hin dandeenya fakkaate asumaan dhiifama. ربي بيتنا يا ماما